Obboleessi si baalageedha of fireentii namaa jaalattu si immoo anaa baalagee gise qillaalta. Si egaa kaamilaadhaa mi isin beekaa bara. Obbolee abdataa kiyya kana biskuta kana nyaatu feeta? Abdataa akka kiyya ta'e hin beektu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu salaamtaan teenya onni irraa kaatu isin bira haa geessu isin jenna. Akkasii arraan tana viidiyoo haaraan isin deemine. Viidiyoon arraa kun maali yoo jettanii nu gaafattan, viidiyoo arraa kun piraankiidha. Piraankii kana eenyu irratti hojjechuu deema yoo jettan, akkuma beektan kaamera irratti hojjedhu deema. Kaameraan maal naan jette? Kunuuti arraan tana mucaa saatii kiyya bira dhufeetiin, akkuma mucaa saatii kiyya bira dhufe intala sana arke, piraankii yoo irratti dalagee bilbilaan itti bilbilee kaamilaa piraankii ajaa'ibaatti irratti dalaguu deema. Sagantaa kana isin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'aan tana piraankii ajaa'ibaa takka isin kan qabannee dhufne kaamila irratti dalaguu deemna. Kanaafuu nu faana tura. Hirifachiifna maal jetti meen ilaalla. Ni walumaanuu ilaalla jechuudha. Aywa. Bilbila kiyyaan itti bilbilu, bilbila namaatiin itti bilbila waan jedhu deemnuun amma isiniin himu viidiyoo kana keessa laala, bakka takka hin dhaqinaa. Viidiyoo kana keessa laala, like godhaa, gabbu'aa koomentii jalatti nu barreessaa, gaganaa maatii nuun tahin subscribe godhaa, bakka diimtuu san share walii godhaa isinii jedha. Akkasii haasawaa sitti dheeressinu hanga dhuma qophii teenyaa nu faana turaa isin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karaa qophii teenyaa. Kunooti ammaan tana bilbiluuf deemnaaf. Aloo. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaami. Fayyaadha. Eenyu? Hmm? Eenyu? Leesh mati qaadhimaa kiyya jala hojjanta. Ha? Ati eenyu? Narraa maal feeta, maqaa kiyyarraa maal feeta, ati maaliif jala hojjantaan jedhe. Natti dubbadhu haa, maana gaafattaa maqaa kiyya. Maaltu dubbatu? Ha? Intalaatte maali beektu dogongortee jirta fakkaata. Eenyu takka ta'uu jirtu beektaa duratti? Obbolii maafan dogongore, sii dogongoree? Ha? Rabbi nagaa si haa godhu. Yeroo fayyaa qabaachuu inshallah. Sii fayyaa hin qabne yookaan fireentii namaa jalaa jira. Har'a booda achitti si argee sii dhumattee jirti, tamaam. Maal naa dhumatti miti, intalli irraa gadi bu'isaa maal taasisan? Maa maafan sirraa gad bu'a? Ha? Leeshni narra cufatte. Amman si dalagaa maal goota gaa? Irratti cufatte. Leeshni Ammas- narra cufatte jawwaala. Irra deebinee itti bilbila. Itti bilbilaa, itti bilbilaa. Jawaala ati qabiif, ati qabiif. الرقم المطلوب مشغول في الوقت الحالي. Hin kaaftu. Telefoona irra cufattee jirti. Aartee jirti isa. Aloo? Akkana kaaftu. Aloo? Hin kaafne, hin kaafne. Akkana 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 akkana. Aloo? Maal? Maal irra cufta jawwaala obbole? Intala qabana fakkaatti. Bira fi maal itti hojjetu? Haa, bakka ati jirtu si beekaa, maal irra cufta? Maal irra cufaati maali? Ati eenyu sila? Maqaa kiyyarraa maal feetati garuu? Ati dalagaa dalagaan qabdu qaadhimaa kiyya, qaadhimaa kiyya dalagaa osoo maal itti qaadhimaa kiyya jala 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 qaadhima qaadhima maal sila qaadhima? Amman dalaga irraa ba'ee dhufe osii jecha. Tamaam. Eh? Siif jechan dalaga irraa ba'ee dhufeen jee, ammaan tanin oola miila kanaan baaltoo ofirraa hin baafne. Maal dalagaan isin jala qabri illee maal maal itti godhu? Haa? Dalagaa dhiisii maa qabrii buu baatee dhufnee dalagaa irraa baatee dhufuu dhiisii maal itti godha duuba amma? Ati garuu maal narraa feeta? Ati waan kana akka fakkaata itti wani jiraa maal jedhan? Leeshif qaadhimu kiyya jala ajjantaa ooti. Maaltu maal jedhan? Haa? Obbolii dubbadhu haa. Maaliif sirraa jala ta'ee maal jala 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 fayyaan qabdu Si egaa kaamilaadhaa mi isin beekaa bara. Akkasii. Ee. Kanaafuu maal fedha eessama maal ta'uu fedha? Ati maal ta'uu feetaan jaha jala ajjantuuf achitti sii dhufa. Haa? kofaltasi? Dubbadhu haana jala. Amman dhufa wallahi amman dhufa amma sii dhufa tamaam. Bara amma sii dhufaan jedhe eeggadhuchitti. Qaadimaan beeytu duraan kiyya. Abdataan beeytu addataa obboli. Ee abdataan beeytu kajanaa jentee bira teessu san si argeetin jira namaa siime tamaam. Ee abdataa akka kiyya ta'e hin beeytu. Ee rabbiin naa kannate eenyu si kan? Haa? Ee anaaf dhalee ati siif dhalee? Laa anaafi dhalte haati anaafi dhalte tamaam. Anaafi dhaltan jaati. Haa? Obbolii kana biraan asii natti dubbadhu. Haa? Si fuudhu deema jedhanii dhage haa amma dhufeeti jira baalta ofirraan qaba amma dalaga irraa bu'ee jira. Amarti sitti haatan jedhi si obbolii. Amarti sitti haateen jenne ammaa tana dhagayeetiin dhufee bar dalaga irra. Haa? Obbolii namaa oli haa isa biratti. Ati muktaar jaalattaame? Duuba isarraa maal feeta ree? Isarraa maal feeta qofa naa himi. Silaa yoo duuba yoo ree? Duuba yoo? Obbolee abdataa kiyya kana biskuta kana nyaatu feeta? Egaa eenyutu duuba keetii reega sikkatti ilaalta? Yaa silaa fuqiyyu magaa tana booda biratti hin dhiyaatin tamaam. Zayita danfituu fideeni fuula si naqa wallaahi. Wallaahi achitti sii dhufa tamaam sin beeka bakka jirtu si beeka bakka galtu. Yalla har'a booda biratti dhiyaattee tiyyaa fi ta'etti. Eh? Yalla nan dhufa tamaam amma nan dhufa tamaam. Eessa jirta garuu eessa jirta? Naaf himi ayyee naaf himi ati naaf himi ati naaf himi ayyee nan dhufa amma dhufa. Ee nuuf eetuun tunu wal barraa umee adimaa kiyyaa lattuun. Obboleessi baala gee dhoo kafireentii namaa jaalattu si immoo anaa baala gee gise qillaalta. Haa? Maaliin? Hin dubbattu maa waan biraa haasofta gaa? Haa? Maal naan jedhan? Haa? Siif hin haasanillee dhufeetin jira itti dhiisi. Dhageessee? Haa? Namtichi maal barbaadda? Obboleessa maal barbaadda? Aboo irra keessa simbisa guyyaa kamii tattaafamaan. Haa ati qaadhima haa bir qaadhima isiiti. Intala mucaa wajjin dubbatee dhageessee uffata beeksisti mee jedhan dammoo. Haa kalaas abdataan kiyya taanaan aadidha abdataan kiyya yoo jiraate abdataan waan achi abdataan achi jiruun seetama. Baay'ee itti qabdee hojii. Hayyee kaamilaa biraa maal gootere amma? Eh, Isa qaadhimaan ka'e isa? Yaani abdataadhaa miti gaa? Haa? Obboleessi isuma beeka haa ka biraan beeku maaltu naan gee ka biraan. Tokko hin jiru abadan hin jiru tokkoon isa malee. Ani maaf hin jirre ka biraa maalin godhatteeteeti? Ka biraa maalin godhatteeti? Ati isa feetaa? Obbo Liimaa jabaa naa baasaa mimee kuti. Alo. Alo. Eenyu? Abdata irraa maal feete? Eh? Abdata irraa maal barbaadda? Eh? Eh? Nan bayne? Kaamilaan biraankii taatee jirti. Biraankii taatee jirti kaamilaan. Ah. Mee biraan mee biraankii mee biraankii irratti dalagi hin jenne? Eenyu biraa? A'aa mana saabchi kiyyaatiin jira bar biraankii ati takka mee narra dalagi naan jenne biraankii akkana. Eh? Laa viidiyoo viidiyoo laaluuf teesse viidiyoo wallahi biraankiidha. Biraankii taatee jirtaami? Eh? Kana dubbisi laa kanooti. Kaalmaatii haa lammaffaati. Kaamilaa. Dhiifama dhiifama biraan kidha. Waa takka naan tobbileessi kiyya. Eh. Khayruma khayruma lakki biraan keessa irra dalayne dhiifama. Haa kaamilaa. Haa biraank taateemi? Maali? Laa siitu naan jee bar biraankii akkanaa takka meen irra dalagi. Eekaa yeruma akkanaatti biraankii walirra dalagan malee yoom walirra dalagan. Almeen biraank taatee jirtaami mee ee jee. Eh? Aywa jee kaa ee biraank ta'eetiin jiraa jee. Eekaa ganaa biraankiin irratti dalaguu hin dandeessu naan jettee sharaxa naan seenin. Laa ka isaan hin tolche aan sodaatin. Yalla nu araarame kaa ofii nu godhe. Leesh. Biraankii dhaami. Maalif? Maalif? Ni hinaaftaa? Ni hinaaftaa? Maalif kaa dalagaa dhaami? Dalagaa dhaami? Haalaas ni hinaafte. Hin hinaafe jee kaa akkas jee. Eh? Adeedha. Mucaa saachi kee bira dhaqeetiin aslan isiis arkee biraankii sirra dalage jedhee yaadni kunis amma naa dhufe. Viidiyoo maaliif hin gadi hin dhiifne sa? Ilaalin kaayyoo feete nama nama hordoftootaatu ilaala. Ati ilaalin. Eh? Hin laalin kan linkii hin banin ati. Hin banin linkii yala gaa nageetti nu araaramis. Narraa kafaluu hin dandeessu. Mee yala yala nageetti yala. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kaamilaa piraankii goonee jirra. Akkuma agartan isiin kana dura akkanaan jette piraankii akkanaa meen irra dalage naan jette niin beeka yoo namni irra bilbilee waan akkanaa na haasawe. Anis arraan tana akkuma mana saahibicha kiyyaa dhufettiin yaadni kun naa dhufe. Achi booda intala tanaas asitti arge. Mee kaamera irratti yoo piraankiin dalage isiin arraas namaatu isii bira jira beekte. Reefutti bilbilaan namaa nu bira jira, nama hedduutu nu bira jira jette. Arra jummata saniifuu wal bira dhufan, namni dalagaan hin jiru. Mana isaanii guutanii, mana sa'iifaa guutaniiti namni dalagu jiran. Saniif arra itti bilbili, isin mashguulaa ifirra quban qabdu jeetiin piraankii kana irratti dalage. Akka piraankiin kun isinii ta'e abdiin qaba. Akkasuma like godhaa yoo piraankiin kun isinii ta'e. Nageetti nu tura.